Fandishaa muyra soora lubbuutti leellisa qalbii goosuma waartuu badhaasa rabbii bareedni uuma faaya addunyaa dhihana qalbii ifa jireenya himannin fituu dubbii dheereysu bareeda uumaa rabbiin haa nu dhiisu. Jaartii ta habibti. Oh habibti. Dibattee miidhaa haa. Oh mee na babbareechime. Haaya. Nagaan bobba'e nagaan galle haa haalli jireenya haalli qilleensaatis laaqamee jira. Ayyee. Gaamee. Okay. Kophee tuudhee waan masaamne. Hello bareedaa. Eessa geesse? Nagaan nayite. Ganama kana baajaajillee waan jirtu gaarii nagaan nayite haa. Eegaa sitti norraa neemi ofii. Haaya nagaan naa kottu. Oh assalamu alaikum. Waalaikum salam. Assalamu alaikum. Waalaikum salam. Ottu. Assalamu alaikum abbo Muhammad. Waalaikum salam. Akkami nagaya fayyaa? Fayya nagee. Nagayaami? Nagee har'a gizeen dhufte kaa. Ee gizeen gallee dalagaa gizeen finneeti biiroo har'aan tana galaan hin jaan. Ayyaa. Saniif gizeen Karra. Ee har'a hojiinis biiroon dhaabbateetuma gizeen dhufne har'a. Har'a gizeen nu gad lakkisan biiroorraa. Ayyee bareedaadha ayya. Haya haya. Ayya. Akkasii bareedaadha ayya. Tolchite. Haya haya. Ayyee. Ayyee wala garraga. Ayyee deemu. Haa nageetti. Oh, salaam alaikum haadha mana biyyaa qaali. Waalaikum salaam warahmatullahi dhuftee Eh, haadha mana biyyaa qaali akkami nagaan fayyaa. Dhufee fuula dhageessee. Haya. La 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 oh guyyaan. Eh, akkas godhi. Ayyee aboo keessummaan tunis dawwattee isaa. Har'a wanni gizeen dhufee fuunni manuma kiyya kana gaa nama naa ol guuruuf deema guyyaa guutuu. Ajaa'iba gurbaan kunis. Niiraan inni kafaluu fi namni inni fidu walii adda. Ajaa'iba. Haa dalagaan akkam? Dalagaan bareeduudha. Yaa bosi yaadee bargaa maaliif akkana turte irraan Hin turre, hin turre. Ni turte malee wallaahi. Hin turre, hin turre. Maal ol geerra jirtaa silkii deetis dawwaleetiin Ee bar walga'iin biizii taaneeti har'a akkasii warri ijoollee wajji daleenus ni dhufanaan jettee saniifin akkana dura kaa ceheetii mana fi dura tottolchanii eeguun barbaachisaa miti. Mana tokkeetiin jira na bu'aan Eewwa. isaa abbaa feete fidi. Namichuma abaaramaa sani malee. Ee hoo namichuma abaaramaa san Aboo rabbiin irraa namicha haa qabu. abaaramaa san yaabbalee isa himee akkamirraa taana Aboo kun wayi nama kun nama namni namaaf yaada maallaqa keenyaan kireeffannee gallaa bilaash nu galchuu afaan isaa wallaan. Akkasiiti bakka laala hojiirraayis ammaan ba'ee dadhabeetiin jira. Uummanni keessummaa sanis narra dawwalu jira. Haa dhufani amsir fi abbaa manaa nu darara malee namni fedha haa Ee dhufsa. boo namtichuma kana biizii nu godhe malee. Manni mana duniyaati kun dullachi asumaa ganamu Gaar boo ganamu. maallaqa itti edaa amaarra taa maallaquma itti edaa sila afaan isaa nurraa Nurraa qabate qabate irra hojjaa. Guyyuun mani da'uusa baati baatitti da'uudhaan hiraar nu kaayoo bara. Maal? Akkam? Nagaan. Fayyaa qabda? Alhamdulillah. Baga nagaan dhuftan. Kottaa gaa manaan isin geessa. Ee kana asii barmanni. Kottaa. Barbaada achiin baanee asiin baanee. Ay maal baatan manni asuma kottu. Suuta jeenya. Naa dooree. Haati manaa ta'u mana jirti. Mana jirti boo haati manaa nagee qabdi. Nagee Ni jirti ni jirti mana. Dooree barana ilmoota kala kan kanya isaati. Awoo haa of deemna ganaa baranuma fuunee baranumatti lafa keenya. Egaa jaartii boo ganaa baranuma fuunee baranuma dhallaa miti. Akkasii kottu. Kottaa seenaa kottaa seenaa. Suuta ja'a. Seenuma jira. Salaam. Salaamu alaikum. Akkami nagaa? Nagayaami. Salaam alaikum. Waalaikum salaam. Haa nagayaami. Fayyaadha. Fayyumaami. Nagaa nagaa. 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 Nagaani? Fayyumaami. Jirru. Nagaa. Ajaa'iba immoo. Kita ka maal Ammuma giseen dalagaa irraa dhufee ammuma deebi'ee nama naa wali qabee fite. Mee galii ilaalla karaa isaan itti ba'anii manuma kana keessa oolan malee sagaraa takka hin seenan. Hogguu sagaruma isaaniitiin guuraa oolaan. Yoo waan namni waan ta'e san baasanii galee. Sana assalaamu alaikum jaazaatti. Sa'asaatti assalaamu alaikum jaa ajaa'iba. Haa kottu egaa kunoo manni kanuma bar seentanii kanuma manni ni. Kottu seenaa. Habiibtii keessummaan dhuftee bar. Salaamu alaikum. Kopheen kun baabuu jijjiirra keessa dadhabbii keessa Taa taa seenaa seenaa seenaa. Seenaa seenaa. Seenaa kottaa. Taa kun asumaan taa. Taa. Ta'i, ta'i. Dadhabdaa kafaraan isin dadhabsiise tattaa. Oh makaddaa makaddaa kaayif. Makaddaa kaayif. Oh. Jijjiifadhu makaddaa taa'e dadhabdee. Eegalaa gaqamaa gaqamaa dadhabdanii dhuftanii. Bara jimaa nu qaalee bara jimaa irraa qarshii 200 hanga nu kan nu dhiyaate. Ee akkasiiti qamaa dalagaanis haa dalagaan akkami? Dalagaan bareedu wallaahi bira asi bira. Bareeddu bareeddu akkam maan jettu biiroon sisirrooyi ta'e dalagaan boo biizuma nu goote malee dalagaan bareeddu. Rabbi keessa nu alaa bakka. Haa haa. Yaa booqama haa geelee maal ustee bar. Ittuma jira wadaa. Qaama himee afaan kan jedhu. Hayyee akkamitti? Nagee malee Fayyaan. joogaa. Haa. Fayi. Qaamicha tasgabbeessitee mi? Ee hayyee. Naa qamaa gaa keessummatina. Itti jira Ah. jirra. Keessummatina. Jira bara. Akka waan isin jedhan goteen ture. Hayyee. Annaa awoo sagaraa ficaanii sissa. Manni ficaanii moo? Mana ficaanii. Hijira keemee kee bishaan qiciif. Haa bishaan inni caafii kan agarsiisi gaa mana fincaanii mee kan agarsiisi. Haa bakka kee anumaa si garsi. Hayyee. Dhufee. Na agarsiisi gaa mana fincaanii deemnee agarsiisi. Agarsiisi. Kottu kottu asuma bar. Asuma manni ficaanii ta'ee kottu. Maal taatanii ati fi jaarsa keessan akkasii ija keessa wal lallaaltan? Yaaddee tiyya bar wayi akkasii. Ofittuu namicha kana haa. Silaa gandi ganda bareedaa ganda yaa illee hin geene. Haa kottu kottu kottu. Kottu ni jira bar manni ficaanii asuma. Asuma. Ee kottu. Bishaan naan qixee. Ee ho. Ho. Kuno kottu ho. Ho kanaati. Kuno hosseen. Boo. Dhaabbadhaa mee. Bareedduu tiyya wayi akkasii. Ganduma kanaa ganda bareedaadha. Ganda yaa hin qabne inni keessa tattaa'u jirra malee. Namichi mana kiraa baatiratti mana kiraa namaan dhufe. Maallaqa iddoo ta'a ganamu anfariirse. Jaarsa kiyya kana rabbi irraa haa jijjiiru. Boo. Maali? Akkana. Manni ficaanii seenuu rakkoo qaba? Akkami rakkoo qabne? Ayi. Maallaqa kiyyaanii kireeffadhee galaana fakkaataa bar. Maallaqa keetiin galtu duba sagaraa naa guuttaa guyyatti nama meeqa fiddanii beektaa? Hii. Ficaanii rakkoo qaba. Awoo rakkina kafallu maallaqaa mi gizee hunda jimaa jetta raabseetiin sii kan sijaaraa taatu siif hin darba maallaqaa suurkeetiin fide kaniin sii kafalu baati baatiin maallaqa namarratti hidhaa ooluun maali rabbiillee hin sodaattu ati Naan hin geenye antana naan hin geenye. akkami siin hin geenye Akkami naan gaa nama huyyo walitti fiddee guurtee naa fiddaa? akkam kaniin fide nama lama qofaami Hin beeku nama. maaliif hin beekne yoo akkanan hayi akkanan nama roorrisuu kana hayi rabbiillee hin sodaattu ati dila kan akkanan nama roorrisuu Akkam rabbi sodaachuu? hayi kee kun roorroo mana fincaanii seenuun dhorkaa jaabar Maaliif akkana mana ficaanii seenuun bara waanuma jiruuti yaadatu. Hin jiru adeero deemaa deemaa deemaa. Deemaa. waa sookee kana dadhabnee jirraa'u Akkana adeemaa akkana mana kiraa akkanaa kireeffatan nama laallatteen kireeffatu ta'e. maal laalla kun dullachiin dararee kana akka godhu isaa godhu Rakkoo qabu ni beektaa miti. eeboo rakkina qaba. Rakkina guddaa qaba kun beektaa. Qaallichi barcaa isin keessa kuchiise gaayii qamaa boo. Itti jirra bara. Jirra. Akkasiiti hin keessummatinaa qaallichi amaluma isaati. Akkasiiti qamaa. Saayoo hee manuma akkamii keessa galtan seesi. Boo mana maaliif beekna qaallichi hiraar nu buuse kana qaallicha. Waan agar gisee dura ol seenee hulli isaa naa ta'uu didee bu'aan. Aboo kun wayi nama akkanaa wayii jira kun wayi namaa boo. Kun namticha caccabaa dhukkaawaa kana nu darare. Ollaa keenya tokko silaa akkatti nama gaarii silaa garte. Saahiba kiyya. Saahiba kiyya akkam isaa hin aadin ati wanta akkasiniif hin himaati. Maaliif namicha kun mana akkana isin aarsa mana kana maaliif galtan? Maaliif beekna yaa saahiba kiyya namticha dhukkaawaa kana nu dararee jira. Barcaa nu keessa kuchiise. Ani bar gisumaan dura ol seenuun fuulli isaatu naan taane bar tanaaf sagaraan akka nam sagaraan ni bar namni deemuu bar nama ficaanaa bar namni karaa deemuu sagaraan ni jira jedhee namni yoo gaafate ni dandeessaa bar namuu dhaabatee ficaan ficaanuu itti fayyadamuu dandeessaa. Yaa boo maalittiin beeka namticha akkanaa dhukkaawaa fi caccabaa kana rabbi isinirra hin fidini. Durumaan akkana. Maalittiin beeka mala isaa kanuma akkanaati baati taatu nurratti da'aa amma taatu namni sagaraa akkami fiddan jaa nu hiraarse boo kun keessumaa naawu. Duuba bakka isin garsaa mana ollaa kiyya tokko isin jira. Reefu barjaartii teetiin mari'atutti hin jiraanii bara. Aaya maal mari'atta yaa'u? Mana nashaaxa takkaa jira yaaboo ganda keenya takka. Yaaboo isuma agartan mana. Olluma keenya. Haaya. Hin dubbatu namtichi sana. Hayyee. Waan takka hin jiru. Haaya. Innaa mana sana ammas seenteetillee gadi hin baatu bareedina keessa. Haaya. Haaya. Kanarra yaabbilisa kiyya santu isinirra jira yoo san firaa kireeffattanoo. Woo akkasirra nu wayyaa. Dubbiin ammas qullaadha. Akkasii sanuma hin barbaadu yaa kana dhukkaa wajji dhukkooynee jirraa wayyaa sitti. Ara kun falkaan toluu gizeen seenuu naaf hin taane ture namtichi kun. Ee rakkinuma mana kiraa akkanaa kana naa miti nama biraallee rabbiin mudini kana keessaa rabbiin nu haa baasu du'aa'ee godhannaa'u. Rabbi isin haa baasu boo kana ka rabbiin eegee micciiree as isinee kaa'e. Eessumaa gaafuma akka mana kana dhuftanii. Ee yaa boo yaa maaliif beene. Aboo mana reef geeleen tiyya haa yeroo isin gabbaatan san anumaaf himte. Hayyee. Dullachallee sodaachaatuma haasoo jirra. Manni kiraa ni jira jaan sagaraa qaba shaawara qaba abbaan gibbii Finfinnee jira jaan. Maallaqa akkaawwanti irra nayna. Hayyee. Mana kana dhiifnee hoo deemnee hoomee. Dhugaa keeti kanaas way bilaashi gallaa miti gubuma irratti ija'u jirraa fi Baatitti mindaa qabnu isa bira fixannee nuti. Yaa boo kun anu ficcaan na qabe kun amma akkam taana akkamiin taane. Boo nuti bakka deemuu murteeffannee jirra. Namichi shidamaadha. Fincaan maal fincaan ta'a fincaan mooraa ta'e sanitti hin galattaa. Achitti hin galattaa deemuu murteeffannee jirra bakka hanga deemnu fincaan ifuma qabii taayin. Yaa boo kaani waa kana qabadee waan taa'u ni kaa. Roorroodha tun ka'ee kaanee deemna kaa yaa boo nuti hin dandeenyu tana. Yaa boo rakkina. Yaa boo gaani fincaan qabadhee waan taa'u ni hanqa mana nagee harkattanii kaane kunoo isinirraa nuti. Yaa boo maan teenya yaa boo. Yaa boo nuti miti. Mana kiraa kana harkatanitti isin bira dhufnaa isinitti nagee. Yaa boo ta'a namtichuma kana hiraar nu godhe malee nuti miti yaa boo maan teenya bira. Rabbi isinirraa haa boo. Mooraan keessa akkana tanatti irra gaa'ee akkana nu agaree agaree itti jabaatu. Akkam isaa ati si amma ficaan si xara jira haadha. Waa qabadhee taa'uu hin danda'u yaa boo. Deemni deemni ficaannaa bakka.